Kabajaan ati argatte naa himi. Wallahi xiqqeenya malee kabajaan ati argatte tokko illeen hin jiru duba. Laayikii fi sheeringiin arra asirratti argattu tun si fakkaate akka waraana hedduu if jalaa qabdu. Wallahi waraana takka hin qabdu. Humna guddaa waan qabdu si fakkaate hegguu ati ol baatee nama arrabsitee, bukooytee, iyyitee, lallabdee nin caccabsa, nin babbeessa, sirratti hin daaraa si godhe jettee waraana kamii dhaaddatta obboleessoo? Waraana kamii dhaadatta? Waraana kamii dhaaddata? Waraana qabda si fakkaate folora 100 fi folora 200,000 fi 300,000 1,000,000 qabadhu feete. Hagasuma diliin tee guddachu jirtii beeki. Akkuma lakkoosa guddaa dhaan ati irratti hamattetti diliin teetiin irra guddatu ba. Subhaanallah. Yeroo gargar namni dhaaddataa bara haga lakkoosa follower walirra qabuun ana anaa jaa barboo. Hayi akka namni isa sodaatu finuma abboo social media kiyya irratti nama sana ol baasee qaxaqqaxaame isin jaa. Taa'i obbo watta Akka wanni ati fidde hin jirtu duba. Wanni sii dabalame tokko illee hin jiru. Aangoon sii dabalamte takka hin jirtu. Arrabsitee, beeksitee, maraachitee, iyyisistee waan takka wanni sii dabalame hin jiru. Booddeen tee immoo haga gartee ilmi namaa titichallee gatii titichaallee hanqattee hafuutu argame duba. Keessatti dhaloota ammaa jiru kana keessatti obboleessoo maali amriin jaarsi jaartii himatuun jaartiin addunyaa irratti jaarsa isii himatuun amriin tun eessaa dhufte obboleessa gaafadha. Aadaa eenyuuti obboleessoo? Hay lola wallala jaarsaa fi jaartiin qabdu maaliif social media irratti fiddan? Wallala ilmoo fi abbaa fi haati qabdu maaliif social media irra fiddan? Wallala obboliyyan keessanii maaliif social media irra fiddan jaranoon si gaafadha. Qoy social mediaan kun tiktookiin kun koortii islaamaati moo masjida moo Moo bakka gartee qaadiin nikaa fi hiikkaallee itti si godhu wani si gaafadha. Facebook irratti wannin eenyu namtichi Facebook qabu kun Maayiki moo Zaaki isaatu nikaa sii fide maaliif iccitii ta'e tajaartii ta'e hin qabdu iccitii taa'a gad taa'a ilmaan guddifadha taa'a nagayaan baradha taa'a Qoy. Taa'i, taa'i, taa'i. Obboleeyyan lamaan jidduu dubbatuu, obboleeyyan lamaan adda baasuu, namni tokko yoo nagayaan wal jaalatee kabajaadhaan waliin jiraate maaliif jiraachuun isaanii si guba? Maaliif jireenyi namaa hariiroon namni tokko nama tokko wajji qabu maaliif si guba? Maaliif si maaliif garaa si guba? Namni tokko kabajaadhaan jiraatuun maaliif si guba? Maali dhukkubni dilli kun? Obboleettiin tee takka bultii isii nagayaan ooffattee jiraatuun maaliif si aarsa maaliif si guba? Obboleessi kee tokko badii irraa fagaatee bultii jaaratee alaa mana isaa jaaratee jiraatuun maaliif si guba si gammachiisuu qaba malee. Namni nagayaan jiraatuun maaliif si guba? Abboo if wal'aani wal'aansa guddaa barbaadda. Dhukkubni hisdiidha, dhukkubni waanyoodha, dawaan isaa Rabbi sodaatu qofa. Dawaan isaa namaa quudhuu qofa. Dawaan isaa gara Rabbii deebi'uu qofa. Barboo sheexaanni quudhaa dadhabeeti bar Ibliis. Jannata keessaa nu baasee barboo. Atis quudhaa dadhabdee nama tokko ka mana uwwifatee jiru manarraa gabbaasu jirtaa bar. Dhiisi nama. Dhiisi. Uummanni mana uwwifatee nagaan jiraachuu jira dhiisi jidduu isaanii hin dubbatin jidduu isaanii hin seenin. Social media hin uwwisin. Ikaleen akkas jette ikaleen akkas jee qiila waqaala irraa fagaadhu. Dalagaa teetii miti. Hin barbaachisu. Hin barbaachisu. Titicha hin tahin. Titicha qofaatu bakka madaan jirtu deemee bakka qoshaashni jiru, bakka rakkoon jirtu, bakka cincaan jirtu titicha qofaatu deemee achirra qubata. Walii gallaami? Titicha hin tahin. Titicha hin tahin. Bultii namaa keessatti ammas danqaaraa hin tahin. Bultii namaa keessatti gufuu hin tahin. Hiriyaa wal jaallate jidduutti sheyxaana hin tahin. Kijibanii araarsan malee kijibanii addaan nama hin baasan. Sobanii walitti araarsan malee sobanii addaan hin baasan. Shari'aan Islaamaa Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam yoo odeessu namni tokko namni kijibee nama walitti araarsu kijibaan ja'amu. Araarri bakki itti fayyadu keessatti ati kijibdee araarsuudhaaf shari'aan Islaamaa si hayyamtee jirti. Maaliif kijibdee addaan baasta? Guyya tokko Rasuulli alayhi salaatu wassalaam qabrii takka bira osoo dabru jiruu ummata lama ka azzabamu dhage. Bar jarri lamaan kuni wanni isaan azzabamaniif je'e Rasuulli alayhi salaatu wassalaam waa badii gurguddoo akkasii dalaganiitii miti je'e. Waanuma badii xiqqoo irraa if dhorkuu danda'an dalaganiiti akkanatti azaaba keessa qabrii keessatti gubatan je'e Rasuulli sallallahu alayhi wasallam. Ha? Wannummaan isaan gubataniifu je'e Waa badii gurguddoo dalaganiitii miti jedha Rasuulli alayhi salaatu wassalaam. Badii xixiqqoo hojjetaniiti jedha. Kanaafuu obboleeyyan koo irraa fagaadhaa. Irraa fagaadhaa. Isinii dhaameen sin barbaachisu. Waan sin laalchisne keessa hin seenin. Hin barbaachisu. Amma dandeessutti irraa fagaadhu. Rasuulli Rabbii amma innahumaa la yu'adhabaani wamaa yu'adhab wamaa yu'adhibaani fi kabiirin amma ahadumaa fakkaana yamshii binnamiimaa jee. Jarri lamaan kun waa hin azabaman jee qabrii keessatti. Waa badii gurguddoodhaaf azabamaan jiran jee. Bar tokkoon isaanii jidduu obboleeyyanii deemee walitti diruu ture jee. Cabsi, beeysi, akkana sin jee, akkas sin jee, akkas jette, akkana jette. Kunnoo footoo kana maxxanse. Bar footoo tana si jecha maxxanse jettiin garagaltee. Hay footoo akkasii hin agarree. Bar siif deemaa bar. Bar si aarsuuf maxxansee bar. Hay barruu san hin agarree jedhanii bar. Bar siif deemaa isiif deemaa bar. Hay isii aarsuu barbaada isii aarsuu barbaada jedhan. Aboo kun siifi mitiin kun nama dhaamsa nama hundaatiin jedhuuni bar. Hay bar atii si garaa si gubuuf si aarsuuf Abaluu waliin footoo kee bar maxxansee faaya ittiin gartee dhufte. Rabbii sodaadhu. Namni jidduu namaa dubbii mannaagdu, dubbii fattaaltu, dubbii olii fi gad itti da'atee irraa irristee obboleeyyan lamaan jidduutti danqaraa taatee gufuu taatu qabrii keessatti azaabatu si eeggata duba. Osoo aakhiraa hin geenye guyyaa dura qabrii gad si kaayan irraa azaabni si eegala duba. Hadiisa Rasuulaati alayhi salaatu wassalaam. Namni jidduu obboleessaa, namni jidduu obboleeyyanii, namni jidduu jaarsaa fi jaartii, namni jidduu barsiisaa fi barataa, namni jidduu hawaasaatii fi ummata nagayaan waliin jiru, namni jidduu gosaa, jidduu sabaa sablammootaa, jidduu dhiiraa fi dhalaa, jidduu maatii, jidduu ollaa, jidduu hiriyaa, jidduu ilmaanii fi haadhaa fi abbaa, Namni jidduu obboleeyyanii obboleettiidha jidduu isaanitti danqaraa tahee gufuu tahee fattaala tahee dubbii gamanaa fi gamas mannaagu osoo aakhiraa hin geenye guyyaa ruuhiin irraa baatee qabritti naqamerraa azaabni itti shidama duuba. Innaa lillaahi wa innaa ilayhi raaji'uun. Rabbiin nama san anaa fi atirraa illee hin godhin duuba. Namni kana beektu akkamitti foon obboleessa keetiin obboleessa keetii obboleettii ta'e deemta. Bar Rabbiin namni obboleessa obboleettii arrabsu namni obboleessaa fi obboleettii duubatti hamatu bar akka nama reefka obboleessa ofii foon isaa ciree nyaatuuti jaa barboo. Mee dhaggeeffadhu obboleettii tee obboleessa koo. Arra namni bar dhiigni namaa dalaguu didee bar yoo naman hamatin. Zamana isaan keessa jirraa bar. Zamana yoo ati naman hamanne namni social media irratti like fi share siif hin goone dhuftee bar. Nama zamana namni social media wannummaan banatuuf Abaluun eessatti arrabsamti achirratti arrabsamti achirratti dhaqeetin dhaggeefadhaaf namni tiktookii banachuu eegale bar. Bakka namni itti arrabfamu bakka namni itti xiqqaatu Namni irra guddaan namaa haraaraa itti tahee bakka namni itti arrabfamu, bakka namni itti xiqqeeffamu, bakka san malee bakka biraa taa'uu hin danda'u. Ummatal Islaam, ani yeroo gargarii na dhiba haalli keessa jirru kun haala bineensaa gaditti gad deebi'aa jirra. Ummata osoo beekuu diduu, osoo dhagahu dhagayaa diduu, osoo arguu haqa arguu dadhabu. Dhukkuba guddaadha jarana. Qur'aana ifirra qara'uu qabna. Toobachuu qabna. Gara Rabbii deebi'uu qabna. Ni gaha. Hamatte, arrabsite, caccabsite maal argatte mee naa himi. Namni hojiin tee nama arrabsuu, namni hojiin tee nama hamatuu, namni hojiin tee nama walitti diruu, namni hojiin tee nama addaan baasuudha Rabbii sodaadhu. Rabbiin si dinniinee jira. Yaa ayyuhalladiina aamanuu ijtanibuu jee. Yaa isaanowwan Allaaha dhugoomsitan irraa fagaadhaa jee. Kathiiran mina dhanni hedduu seeharraa fagaadhaa. Inna ba'da dhanni gariin seehaadha waan takka osoo addaan hin baafanne, hin qulqulleefanne, akkanumatti shakkiidhaan namni kun akkana, nama akkanaati, nama akkasiiti jettee akkanaaf akkana jee, akkanaaf akkas jee jettee shakkiidhaan nama kanatti zannii badurraa fagaadhu jaa Rabbiin. Warri irra hedduu haasawa kijibaan deemu nama zanniidhaan deemu. Sehaa meeqaatu bultii meeqa diige? Hawaasa meeqa gosaan adda baase? Biyya meeqa findige? Walaa tajassasuu wal hin basaasinaa. Walaa yaghtab ba'dukum gariin keessan gariin hamatin. Walaa yaghtab ba'dukum ba'daa gariin keessan gariin wal hin hamatinaa jee Rabbiin. Ayuhibbu sani jaalataahi jee Rabbiin. Ati baana ana baana sani jaalattaa jaa bar. Yaa haadha too yaa abbaa koo yaa obboleettii too yaa obboleessa koo. Yaa jaalallee koo yaa lammii too yaa saba koo yaa ilmaan sabaa yaa ilmaan biyyaa. Yaa lammii too. Ni jaalattanii sa? Foon obboleessa keetanii, foon haadha teessanii, foon abbaa keessanii, foon intala teessanii, foon gurbaa keessanii eega rafkii isin biratti argame eega du'anii foon san ciccirtanii nyaachuu ni jaalattanii hijaaba Rabbiin. Ayuhibbu saboo tokkoon keessan ni jaalataayi? Ni jaalattanii dhiiroo ni jaalattanii jaabar? Isinitti tolaa? Isinitti mi'aawaa? Tokkoo keessanitti ni mi'aawaa hijaa bar. An ya'kula nyaachuun lahma akhiihi foon obboleessa is ofii. Foon obboleessa keessanii ciccirtanii nyaachuun isinitti ni tolaa hijaa bar Rabbiin subhaanahu wa ta'aala. Hogguu bar ati teessee maqaa namaa dhooytee irraa dubbattu hamattu Foon obboleessa keetii cirteeti akkasi nyaachuu jirta jaa Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Foon obboleessa keetii reefka reefka obboleessa keetii reefka haadha teetii reefka abbaa keetii reefka intala teetii reefka gurbaa keetii reefka ollaa keetii reefka jaalallee keessanii obboleeyyan keessan eega lubbuun irraa baate foon reefka isaanii ciccirtanii nyaachuu ni jaalattanii jaa bar. Ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhiih saboo ni jaalattanii jaa bar. Isinitti tolaa? Isinitti mi'aawaa? Foon reefkii obboleessa keetii sitti tolaa jaa Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhiih maytan du'aa keessan reefka keessan Obboleessa kee ka du'ee qabrii jiru qabrii irraa baastee ciccirtee nyaachuu sitti tolaa? Badiin ati obboleessa kee duubatti dubbattu, hammeenyi obboleessa keetii ati dubbattu, dogoggorri obboleessa keetii ati isa duubatti dubbattu, foon obboleessa keetii ciccirtee nyaachuun sadarkaa sanirra jira jechuudha. Maal jee Rabbiin? Ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhiihi maytan fakarihtumuuh. Ni jibbitan jee. Reefka obboleessa keessanii ciccirtanii nyaachuu ni jibbitan jee Rabbi subhaanahu wa ta'aala. Duba akkasumatti jibbuu qabdanii jaa bar Rabbiin. Namni Hogguu maqaa namaa dhawee dubbatuu eegalu obboleessa ofii foon isaa cicciree nyaachu jiraa beeki. Sadarkaan diliin inni dubbatuu jiruu san sadarkaan dilii sanii hagasii olii beeki. Waan fokkotaadhaami? Waan waan jibbituu bar akkamitti qalbiin si hayyamte ati obboleessa kee foon reefka isaa ciccirtee nyaachuun? Duba jee Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Wattaqullaha, Rabbii keessan sodaadhaa. Rabbii keessan sodaadhaa. Dhaabbadhaa. Zamana maqaan namaa hancoo ta'e bar. Naamusa obboleessaa balleessuun hancoo akka hancootti namni wal alaanfatu seene bar. Reefki obboleessa keetii afaanitti naqattee foon isaa nyaachuun akka hancootti sii laafate duba. Rabbi afaan namaa keessatti hancoo sin godhin. Rabbii nutillee ummata maqaa nama akka hancootti alaanfatu Rabbi nun godhin. Dhukkuba jarana kun. Wallahi dhukkuba. Salaata kee halkan guutuu dhaabbattee Rabbii keetitti waywaachaa bultee dhaabbachaa bulte hogguu obboleessaa fi obboleettii tee hamattu waan Ramadaana keessa dalagatte hunda bilaashitti ifirraa kannu jirta beeki. Umraa umraa dheeyxe, hajji hajjii goote, sadaqaa kannatte, Qur'aana guutuu qaraate, kheyrii hojjatte, hogguu teessee baqum nagar namarraa haasoytu sadaqaa tee, salaata kee, soomana kee, zakaa tee, hajjii tee, umraa tee haga sadarkaa ati nama san arrabsiteetitti Rabbi fuudhee sirraa mindaa san nama saniif dabarsa. Waan ati halkan tahajjuda dhaabbachaa bulte Rabbi fuudhee nama sanii kanna duuba. Na'am. Kuni khasaaraa guddaa. Rabbi siif haa araramu. Rabbi anaaf isa araramu. Wani na gaddisiisu dhiigni keenya yoo waa'ee namaa hin dubbanne dalaguu dhabuudha duuba. Wanni nama gaddisiisu kana. Ay barama yoo ganda tokko dheexe, yoo masgiida dhufte, yoo kornara tokko qabattee nama hojii gatteesse, yoo taaziyaa dheexe, yoo aruuza dhufte, yoo bakka kubbaa dheexe, yoo bakkuma takka dheexe, walgahii takka dheexe, afooshaa dheexe, walgahii maatii haa tahu, ta hawaasaa haa tahu, ta masgiidaa haa tahu, taan walgahii siyaasaa haa tahu, bikki namni maqaan namaa itti kaafamee hin dubbatamne dachii tanarraa eessa obboleessoo? Yoo qabrii taate malee. Bikki maqaan namaa itti dhoowamee waa'een namaa itti hin dubbatamne yoo qabrii taate malee bakka takka naa himi mee. An tanaan na dhibe. Maqaan namaa akka Qur'aanaa fi akka hadiisatti arraba irratti nu laafate obboleessoo. Dhaabbadhaa yoo si didan kaatee biraa deemteemi Rabbiin azaaba irraa Rabbi bilisa si baasaatillee. Namni obboleessa obboleettii duubatti naamusa isaanii tiise Rabbiin azaaba irraa isaan tiisa. Hadiisa Rasuulaati alayhi salaatu wassalaam. Naamusa obboleessa keetii, naamusa obboleettii teetii bakka namni isaan hamatutti naamusa jaalallee hiriyaa keetii naamusa nama hin beeknellee haa ta'u nama hamatu yoo garte namni obboleessa tokkorraa naamusa isaatirraa deebise nama isa hamatu dura dhaabbate Rabbiin azaabarraa isa tiisa jee Rasuulli alayhi salaam. Sadarkaa qabda.